dinagdee murtoo kanaaf ijoo ta'an maalidha? Irra deebi'ee lattu galatoomii Farhaan Abdusalaam abbaa xiqqaa oolmeen akkas galatoomii jedha. Waa hedduu bakka kanatti maqaa dhahuu hin dandeenya. Rakkinni guddaan kan jiru akka namuu beeku asiin dura illee dubbachaa turre maallaqa hin qaban, maallaqa alaa kana hin qabani, doolaara hin qabani. Wanni jarri godhan cufti waan doolaara jara argamsiisuudha wanni jarri godhan. Wanni jarri waan kana irra lafa kaa'an waan sadii privatisationii kana irratti wanni jarri lafa kaa'an tokkoffaa guddinni amma jiru kana inclusive goonaa jedhan kan nama cufaammatu goonaa jedhan lammaffaa ammootu gatiin meeshaatiif tajaajila hedduu waan ol ka'eef jiruun waan qaala'eef kanallee jiruu qaalofte sana xiqqoo wayyeessuu feenaa jedhani. Privatisationii takkaawu kaampaniidhaan maqaa mootummaatiin socho'u namatti gurguruuni. Theoretically inni mataa isaatiin waan badaa tokko miti wanti nuti jechaa jirru maali? Fakkeenyaaf amma Itoophiyaan Airlines fa'a hin gurgurra yoo jedhan eenyu ka bitu kaapitaala akkasii ka qabu eenyu ka jedhuudha. Jarri wanni jedhan ammaas majoritii isteekiin kama mootummaa ta'ee maayinooritii isteek uummata gurguraa jedhan. Garuu akkuma beektu namni hedduun maallaqa hin qabu namni maallaqa qabu garee tokko yoo wanni kun ka gurguramu ta'e kaapitaala guddaa waan gaafatu. Kaapitaala akkasii ammaan tanatti ka qabu garee san waan ta'eef waan kana ofumaa gurguranii ofitti gurguruu ta'uu waan danda'uuf inni kun akka hin taane ka jedhuudha namni wanni argumentii namaa malee. Privatisationiin mataa isaatiin waan gaarii miti waan bada namni jedhee argii gochuu jiru hin jiru. So kana wanni bu'uura eenyutu bitaa ka jedhu fakkeenyaaf amma Oromoo yoo fudhatte Itoophiyaan Airlines yoo ka gurguramu ta'e isteekii parsantii tokkoollee bitachuuf. Maallaqa doolaara yookaan takkaawu birri Itoophiyaa miliyoona 100 barbaaduu ni mala. So kaapitaala akkasii namni keenya hin qabu namni birootis hin qabu. Akkuma asiin dura dubbachaa baane namni maallaqa akkasii qabu uummatuma garee isaanii uummatuma amma hin gurgurra jedhu isaa waan ta'eef. Shakkii nama jirus gaafa mootummaa keessa jira waan kana duraan dhuga dubbatanii turan. Garuu haga mootummaa harkaa qabanii waan kana irraan dubbanne maaliif wanni kun cufti duniyaan sun cufti harka jaraa waan jirtuuf irraan dubbanne amma mootummaa irraa yoo deeman all of a sudden Itoophiyaan Airlines, Itiyoo Telekaam, Markaba waan akkana waan gurguddaa kana hin gurgura jechuun jaraa akka ija shakkiitiin namni ilaalu godhe namni kana shakka eenyutu bitaa ka jedhu amma gaafiin guddaan tokkoffaan isaan lammaffaan gatii meeshaatiif. Tajaajilaa irraa yoo ka dubbannu ta'e gatiin meeshaatiif tajaajilaa wanni inni ol ka'eef waan kaampaniidhaan kun harka mootummaa jiruu fi miti. Kuni poolisii mootummaa kana maallaqa rakasa godhu gabaan bilisa ta'uu dhabu waan kana kanatu gatii meeshaatiif tajaajilaa ol kaase malee waan kaampaniidhaan kun harka mootummaa jiraatee fi miti. So rakkinni akka jiru dubbatan which is good. Garuu rakkina kana akka jarritti hiikna jedhan karaan jarri prescribe godhan karaa hin taane waan ta'eef namni waan kanarraa complain gochuu jira. Wanni nuti rakamandi goone maali asiin duraas ammaas gabayaa banaa gabayaa bilisa godhaa namni akka nagatatu godhaa namni akka biyya alaatiin waa gurguru biyya alaatiillee akka bitu garee tokko qofa utuu hin ta'in. Uummanni birootis akka waa ala gurguru akka waa ala irraa bitu akka gabayaan tadurgommii taatu kaampetishin yoo jiraate gatiin meeshaatiif tajaajila gadi bu'a. Amma rakkinni Itoophiyaa keessa fakkeenya yoo si kenna amma simintoon fa'a hedduu qaalii maaliif qaalii ta'e jennee asiin dura riisarchii xiqqoota goonee ture. Wanni inni qaalii ta'eef deebiin isaa hedduu salphaadha. Galii sappilaayi isaa xiqqeessan. Dhiyeessa isaa xiqqeessan dimaandiin isaa guddaadha. Namni simintoo bituu barbaadu guddaadha. Konistiraakshiniin waan jiruuf biyya keessa gatiin isaa ol ka'e. Ka bituu ka gurguru hoo eenyu jennee yoo laallu deemnee jaruma san bira dhahina jecha. So gabayaan rakkinni Itoophiyaa keessa jiru rakkinni bu'uuraa fundamental problem gabayaan bilisa ta'uu dhabuu fi uummanni xiqqaan gabayaa biyyaa monopolize godhee qabachuu isaati. Itoophiyaan nam miliyoona 100 gabaa guddo. Gabayaa akka malee guddooti. Gabayaa tana nama cufa irraa ari'atanii garee tana qofatu itti nagadata. Namni keenya uuma xiqqootti gad hafe jechaadha. So Dr. Abiifa wanni amma isaan dalagan waan gaariidha. Garuu wanni nuti ammallee rakamanni goonuuf maalidha? Gabayaa bilisa godhaa. Akka namni keenya duruu godhaa.
nu cuftuu biyya kana irbaata keenna ka eeggan ummata dureessa dalagaa namaa uumu kan dureessa hawaasa keessaa baru ka maallaqa isaa fudhatee bakka ibaatittiin hin godaan ka maallaqa isaatiin hin dheessin. Ummanni akkasii dureessi akkasii yoo guddataa deeme Oromoof gaarii. So kana wanni nuti jecha'aa baane. So Dr. Abiy fa'aa amma waan hin dalayna jedhan Pireezidaant Lammaa dabalatee wanni nu rakamandi goon Economic Revolution jedhanii asiin dura haasawanii turan. Warraaqsa ikonoomii ka oofu ummata waan ta'eef mootummaan karaa cira ummata karaa ciraa tolchaa wanni mootummaanis shoora qabdi shoora hin qabdu namni jedhu jiru. Shoorri mootummaa guddaan nagaa eegu nagaa biyyaa eegu. Nageenni yoo jiraate wanni cuftuu hin ta'a. Nageenni Oromoo bira waan guddaadha. Oromoo yoo karaa walitti dhufu nagaa wal gaafata. Roobni jiraa margi jiraa jedhanii wal gaafatan. Nageenni ka namaa qofa hin ta'in ka sa'aallee, ka mukaallee, ka naannoollee, ka qilleensaallee. So mootummaan tokkoffaa dura kana gochuu qabdi. Itti aanee mootuu akka amma Dr. Abiy fa'a dubbatan kana waan hedduu waan gaarii dubbatanii. Seera biyyattiin bulchan qofa osoo hin ta'in seera biizinasaallee woyyeessuun hedduu barbaachisaadha. Namni yoo daldala gochuu danda'e hagam bilisa fiqaadaa argachuuf hayyama argachuuf guyyaa hagam sirraa fudhata. Biizinasni bilisaa sooqiddaa dambidolloo bittee dodola gurguruufi karaa kana irratti qeellaa meeqatu jira. Bilisaa namni olii gad deemee waa bitee gurguruu waan akkanaati wanti biyya keenya hudhee qabe wanti akkanaa. Woyyachuu qabaaf woyyessuu qabanii siin jechuuf jedhalattu. Tole hedduu kallattooma egaa ammoo wanti kaasaa keessaati. Faraan sagalee koon deebisee dhagaa'eera. Egaa akka wanta isin amma kaastan keessaati tokko maallaqa hin qabanii rakkoo maallaqaa jira rakkoo dinagdee keessaati kan kaafame akkuma yoo fudhannee ilaallee fi sektoroonni amma akka gara dhuunfaatti naanneffaman. Ta'anii kuni sarvis sektoriidha. Garuu immoo kan rakkoon uumame immoo maallaqa dhabuudha, sharafa biyya alaa xiqqaachuudha. Manufaakcharii sektoriin akkuma isaan dubbatanii oomisha dabaluudhaanii jedhaniiti. Garuu sarvis sektorii duwwaa gara dhuunfaatti naannessuudhaan kana fooyyessuun hin danda'ama? Hin danda'amu lattu. Biyya keenya biyyiti takka sadarkaa sadii akkas keessa baati. Sadarkaan duraa. Sadarkaa ikonoomiin qonnaa fi waan loon irraa bahuun deemu jechaan. Itti aanee ammoo maanufaakcharii gidduu waa dalagu waa dalaganii gurguru. Sadaffaan ammootu sarvisitti achi caa ikonoomiin tokko. Fakkeenyaaf amma biyya kana yoo fudhatte ikonoomiin isii irra hundaa'e amma sarvisii irra tajaajila kennuu irratti. Amata 40-50 dura Ameerikaan waa dalayde maanufaakcharii gooti. Wanni sun dhiibamaa chaayinaa fi eeshiyaatti galee amma Ameerikaa wanti itti gad hafte maanufaakcharingii haayitek waan teknoolojii gugurdaatii fi tajaajila qofatti hafte. Kuni karaa namuu irra deemuuf jiraatu. So kuni waan naachural waan ta'eef waan uumama akkaataa biizinasii biyya tokkoo itti deemu waan ta'eef sun waan nama ajaa'ibsu tokko illee hin qabu. Garuu wanni ani irraa dubbachuu fedhu waan qarshii biyya alaa kana maalii fi doolaara dhabanii waan jedhu kana irraa xiqqoo dubbachuu fedha. Kunis maaliidha asiin dura IMF'n mootummaa maallaqa yoo nurraa barbaaddan maallaqa keessan birrii Itoophiyaa rakasa godhaa jedhanii birrii Itoophiyaa gaafa biyya ture doolaarri tokko birrii Itoophiyaa 2.55 ture achi deemee amma 27 ho'i ta'e. IMF'n maaf akkana godhaa jedhanii. Theoretically biyyi takka yoo maallaqni si rakasa ta'e warri alaa birrii waan rakasteef meeshaa hedduu biyya san irraa bitachuu danda'a jechaa. So ekspoortii Itoophiyaa fooyyessuuf birrii rakasa godhaa jedhanii rakkinni ammootu maali wanni jarri hin tilmaamin Itoophiyaan waan hedduu maanufaakcher gootu hin qabu. Wanni isii waan qonnaatiif waan loonii waan akkanaa waan ta'eef kamaaditii ka jennuun kana waan ta'eef isa gurgurachuuf gatii gadi buusuu hin qabu. So yoo ati gatii takkatti kaaftee birrii 27 uf zarafsiisaa jirtaa jechaa. So wanni kun dhaabbachuu qaba. Baankiin biyyoolessaa Itoophiyaa ka poolisii maallaqa biyyaa itti mataa kun birrii Itoophiyaa kana rakasa godhuu kana dhaabuu qaba. Maaliifi Itoophiyaan waa maanufaakcharin gootu. Uduwan barataan kiyya tokko biyya akka Itoophiyaa ta'a ganaa. Maanufaakcharii hin jirre ta'a loonii fi ikonoomiinsii qonnaaf loonii maallaqa isii rakasiisuun waan gaarii naan jedhe effii kennaafi. Garuu Itoophiyaatti kana wanni dalagama.
uummata keenyallee zarafsiisuu jecha qotee bulaa nama buna gurguru fakkeenyaaf nama buna bitee ala gurguru birrii kee rakasa godhu jechaan buna silaa namni tokko doolaara tokko kaffaluuf amma doolaara walakkaan sirraa bite. Kuni ta'uu hin qabu. Wanni tokkoffaan doolaara illee dhabiinsi ka dhufe gatiin illee ol ka'uun ka dhufe waan kana irraa hin. Yoo ati meeshaan ati alatti gurgurtu yoo birriin kee rakasa ta'e meeshaan alaa bittu ammoo qaalii ta'a jecha. Poolisiin Itoophiyaan hordofaa turte warra alaa sirraa bitu gaari. Warra sirraa bitee ala gurguru gaari. Warra biyyaa ammoo ka alaa bitutti meeshaan gaarii ta'a jecha. Qaalii ta'a. So amma Itoophiyaa keessatti wanni ati laaqana nyaachuuni Ameerikaa keessaa wanni ati nyaattuun birrii ati laaqanaan biyya keenya nyaattu birrii doolaara Ameerikaa ati asii nyaattu waluma qixa dhamaa asii irra rakasaahu. Akkamitti namni mindaan isaa birrii Itoophiyaa 4,000, 5,000, 6,000 ta'e doolaara 10 kafalee laanchii nyaatuu danda'a. Birrii achitti laaqanaan nyaata yoo doolaara jijjiirtu waan agarsiifaa ta'a. Maybe achiyyuu oolu. Kun akkamitti jettee waan ilaaltu daayireektilii waan jarri godhan. Waan ikonoomiin Itoophiyaa kan ijaarameef uummata minda'an jiraatu dur ta'iniif uummata hatee zarafee jiraatu uummata alaa mootuu dagalee qabu nama hirkisa biyya alaatii qabu nama doolaara Ameerikaa ergamuuf takkaawu nama Awurooppaa takkaawu bakkuma ta'e iyyuu haa ta'u nama galii biroo qabu malee nama minda'a Itoophiyaatiin jiraatu ikonoomii Itoophiyaatti hin danda'u jiraachuu. So hanniisu wanni akkana biyya keessa babal'ateef excuse godhuuf nuun ta'in hannaaf namni jiraachuu hin danda'u. Maaliif jarri hidhatti maallaqa qabdii giddii hin qabu gareensu jechaa fi garuu uummanni mindaan jiraatu biyya san keessa jiraachuu hin danda'u. Ikonoomiin Itoophiyaa gadi bu'ee uummata tajaajiluu danda'uu qaba. Ammaan tana ikonoomiin Itoophiyaa namni Ameerikaa dhaqeeyyuu hin ajaa'iba. Nuyyuu namni doolaara qabatee dhaqee affoordi gochuu kadhadhabe. Namni biyyatti mindaa doolaara 5,000, 6,000 akkamitti waan kana danda'a yoo ati jettu waan ajaa'ibaa tokko. So kuni jijjiiramuu qaba. Obbo Lammaan Faa Dr. Abiy muummichi ministeeraa waan kana irra cimanii dalaguu qaban. Maaliif the bottom line dinagdee horii abbaa biyyummaa kanaa bara abbaa biyyummaa jechuun qabeenya irra abbaa ta'u itti murteessaa ta'u jechaa maali? Jiraachuu jechaa amma namni keenya jiraachuu hin dandeenye kun jijjiiramuu qaba. Tole egaa yoo fudhannee ilaallee amma waggaatti average yookiis immoo giddugaleessaanii biyyi Itoophiyaa guddina dinagdee 10.6% guddachaa jirti jedhama. Mee rakkoo dinagdee amma walumaa gala biyyattii mudachaa jiruu fi guddina saffisaa amma jedhamu kanaan wal hin faallessuu wanti jiru isa kan akkamitti ilaaltu? Dinagdee akka lamatti lafa kaa'uu dandeenya lattu. Dinagdee kaa'uu qabeenyuma biyyaa. Qabeenyi biyyaa maali? Achi booda waan dinagdee amma jarri irraa dubbatanii kana deebi'a. Qabeenyi biyyaa waan afuritti shalagama. Tokkoffaan lafa. Lafa yoo siin jedhu lafa irraa qotanii ta gubbaa jiraatan, ta qotanii irraa nyaatan, ta horanii irraa hayaasan tana mukkeen, laga, bishaan kun walumatti lafa jedhama albuuda dabalatee kuni qabeenya tokko. Qabeenyi lammaffaa ammootu humna ilma namaati. Labour. Humni ilma namaa yoo hin jiraatin qabeenya uumaa kanaa meeshaa fi tajaajila jijjiiruu hin dandeenye. Sadaffaan ammootu kaapitaala meeshaa wayiin dalagalii fi kaapitaala ilma namaa jecha barnootaaf muuxannoo. Afuraffaatii fi murteessaan ammootu entrepreneur jettiin faranjiin nama waa fikiree waa dalagu nama waan haarawa fidu. Uummanni akkasillee qabeenya biyya tokkoon. Kuni qabeenya dheedhi kan bilchaatiin jecha. Qabeenya kana ammootuu yoo meeshaa fi tajaajila jijjiirtu GDP amma nuti jennu kati maqaa dhuufte kanaan shalagama. GDP maali? Waan biyya tokko keessa oomishamu ganna tokkotti oomishame final goods and services gatii gabaa isaatiin dhayanii walitti gaddabalanii hagana kan jedhaniin sun GDP jedhan. Jarri dhibbeentaa 16 guddachaa ture jettee yeroo dheeraa dubbachuu turte. So waan maanaa qabu miti. Maaliif nuti hin beekne GDP akkamii akka shalagan. Jarri GDP kan akka proxy jiruu ilma namaa wayyeessee wayiitti namaa himuu fedhan. Akkasii miti jiruun namaa wayyaa yuusii kanaatu. Jiruun namaa ka wayyaa jiruun gaarii ka jedhamu yoo middle class namni
mana bitattee minda argattu mana bitattee jaartii fuutee yookaan intalsillee jaarsa fuutee ijoollee dhalanii guddisuu danda'anii middle class jechaan kan qilleensi naannoo gaariidha, manni yaalaa jira, manni barnootaa jira, akkanatti shalagama, bishaan qulqulluun jira. Yoo amma waan kanniin ilaaltu guddinni biyya keenya keessa hin jiru. Tokkoffaa mindaan nama sappoorti gochuu hin danda'u. Nama ijoollee sadii afur shan qabu dhiisi. Namuma tokko mindaan Itoophiyaa hirkisee ji'aan gahuu hin danda'u. So namni akkuma akkatti jiraata tokkoffaan sana. Lammaffaan waan maqaadha kana bishaan qilleensa naannoo kana yoo ati ilaaltu cufti isaatu gaarii miti. So guddinni biyya keenya hin jiru jecha. Wanni kun wanni jarri haasuf. DDP maali wanni jarri jettu. Mana illee yoo ijaarte gatii isaatiin qaalii itti dabalani gar GDP tti. Mana ilmi namaa mana wayi nyaata lafa illee yoo ijaarte GDP dabalama. So kunini waan teknikaal ta'e tokko malee waan lafa irratti jijjiirraa mudhisu tokko miti. Tokkoffaan san lammaffaan dambaruma jarri jettu san namni hin shakka. Statistiksii mootummaa Itoophiyaa kana irraa badu hagam amanamaa kan jedhu illee sunis gaafii birooti. Jarri 10tu qajatte yoo ati bar dhibbeentaa 10 yoo ka guddattu ta'e amata 7 GDP'n kee dabilta jechaan waggaa 10 hadhaa GDP'n Itoophiyaa 80 irraa ka'ee doolaara Ameerikaa biliyoona 80 ammaan tan. Biliyoona 600 ta'a jechaadha akka yoo silaa dhibbeentaa 10 guddatan. Garuu ati GDP'n Itoophiyaa amata 10 dabre kana keessatti dabilta eeraa yoo ati jettee ilaaltu waan hedduu nama shakkisiisu tokko. So nambara mootummaa kana irraa bahu namni gartee akka faranjiin maantee teekin pinch of salt siin jedhan. So namni hin amanu sun waan ma'anaa qabuu miti. Lafa gabbuutee yoo ilaaltu manni keenya ammaas hiyyeessa Oromiyaa keessa karaanis murtaa'atu jira. Namni waan nyaatu hin qabu rakkinatu jira. So guddinni jarri odeessitu kun. Guddina fooqii Finfinnee keessa ijaaran jedhan kana yoo ta'e malee akkuma siin jedhe sanii karaallee yoo dalagan GDP dabalanii gatii isaa shalaganii. So kuni waan maanaa qabuu miti. Tole egaa walumaa galamee egaa akka rakkoo dinagdee biyyattii keessa jiru furuudhaa fi keessattuu rakkoo qaala'insa jireenyaa furuudhaa fi akkasumas immoo guddina saffisaa jedhamu kanatti fufsiisu bifa inclusive ta'een itti fufsiisuudhaa fi jedhaniiti tarsiimoo kana kan baasan mee walumaa gala faayidaa fi miidhaan dhaabbilee kana gara dhuunfaatti naannessuu akkamittiin ilaaltu? Theoretically lettu privatisationiin waan hamaa miti. Biyyuma kamittuu mootummaan ikoonoomii biyya sanii keessaa shoora hin qaba. Fakkeenyaaf Ameerikaa fudhannu Ameerikaa akka biyya kaapitaalistii guddootti namni fudhatu. Mootummaan Ameerikaa daldala akka amma mootummaa Itoophiyaa sana mootummaan Itoophiyaa Itoophiyaan Eerlaayinsiin kan isteetaati jaratu ran godha. Akkasillee yoo ta'uu baate biyya kanatti kaampanii malamoo sadii kan mootummaan Itoophiyaa mootummaan Ameerikaa oolu gootu mana poostaatiif baabura Amtraak jedhaniin tokko yoo sadaffaa waa jiraatan hin beeku. So mootummaan Ameerikaa kallattiin harka biizinasa keessallee kaa'achuu yoo baatte biizinasa to'achuun akka naannoo qilleensa naannoo hin faallessine gochuun EPA jedhaniidha ejensiitu jira. Ejensiin mootummaa kan waan kana to'atu mootummaan ikoonoomii keessatti shoora guddaa qaba biyya kanattillee. Itoophiyaan biyya ganaa guddachuu jirtu biyya maanufaakcharii hin jiru. Haga ammaa ikoonoomiin isii qonnaa fi loon albuuda waan akkanaa irratti hundaa'u. So biyya akkasii guddisuuf public goods jechaan fakkeenyaaf karaa namni dhuunfaa karaa dalagee maallaqa irraa godhuu hin danda'u. Maaliif nama irra oofu akkamitti dhoowwita? Akkamitti horii irraa guuru? Waan akkanaa kana mootummaan gochuu qaba. Maaliif biyyitti ganaa guddachuu waan jirtuuf? Kuni gaarii developmental state waan hamaa miti inni mataa isaatti. Wanni hamaan biyya keenyatti akkaataa inni dalagaa irratti oole. Meeteekiin maqaa si dhahuu hin danda'a. Akkaataa itti jarri maqaa mootummaatiin dhokatanii gareen tun maallaqa biyyaa itti zarafaa baate amata 27 wanni irraan dubbannu kana malee developmental state inni mataa isaatti badaa ta'eetiin. Innis meritii qaba. Innis gaarummaa qaba. Privatisationiin illee waan gaarummaa qaba. Wanni tokko inni 100 irraa 100 gaarii 100 irraa 100 hamaa miti. Kana namuu hin beeka. So
waan akkas akkasiitiif mootummaan shoora guddaa qabaachuun utuu mootummaa bilisaa taate, mootummaa wakiila uummataa utuu taate waan gaariidha. Maaliif infiraastiraakcharin biyya kanaa guddachuu jirtu ijaaramuu waan qabuuf waan kana isteetni ijaaruu hin danda'a. Suni waan gaarii. Privatisationiin illee mariitii isaa qaba. Sooshaalismii wanni inni kufeef wanni guddaan rakkina insentivii qaba. Namni waan tokko yoo ka isaa hin ta'in yoo ka wolo'oo ta'e hin jabeessu. Rakkinni sooshaalismii dhufe kana. Privatisation rakkina kana soolvi godhu. So yoo wanni kun tokko kan kee ta'e hin jabeessu ta'a. Maallaqa irraa godhachuu waan feetuuf akka gaariif jabeessitee qabdee waan ooftuuf efficient ta'a. So privatize yoo gootu theoretically waan badaa miti. Garuu amma rakkinni jiru biyya keenya keessatti gadda jarri waa Itoophiyaan Airlines waa privatize goona jette yoo dubbattu waan jarri lafa keette tokko tokko yoo ati qabxii sanniin laaltu. Tokkoffaani jiruu uummataa fooyyessuu jira. Kun ammoo inclusive growth akka namu guddina biyyaa keessatti qooda fudhatu waan akkanaa lafa kaa'ani. Kana lafa kaa'ani privatisationii goona yoo jedhan rakkina identify godhan haga tokko. Garuu solutioniin jira waan rakkina san hiikuu miti. Wanni nuti jennu ammallee irra deemee dubbachuuf privatisationiin badaa hojii ta'in namni maallaqa qabu garee san waan ta'eef maqaa dhahuu yoo barbaachise warra TPLF warra biyya saamaa bahe saahibban jaraa jala seentee bobaa jaraa jala seenanii uummata saamaa bahan maallaqni jara bira jiru. Itoophiyaan Airlines amma isteekii parsantii shanii biti yoo jettee namni Oromoo kamtu maallaqa akkasii qaba. Yoo nama tokko lama ta'e malee sanillee jarri yoo feete dhiibbee ala baasuu hin dandeenye. So wanni nuti jennu Dr. Abiy fa'aan maali? Haga mootummaan ammaatu mootummaa ce'umsaas. Mootummaan takka ta duraanuu legitimacy crisis qabu. Ammaas ta ce'umsa keessa jirtu murtii akkanaa godhuun irra hin jiru. So wanni kun asirra dhaabatee haga mootummaan wakiila uummataa dhufutti eeguu qaba. Yoo wanni kun hin taane rakkinatu uuma biyya keessatti. Maaliif South Africatti kanatti ta'e? Adiin aangoo politikaa gurraacha kennitee ikoonoomii irra teessee malee namni aangoon qofa faayidaan qabu yoo ati qabeenya qabaan. So qabeenya gurguddaa akkana qabeenya uummataa jarri hin gurgurre yoo jettu uummatatti duunta'in ufii bitachuu feeti. Kun ammoo olaantummaa diinagdee kan jarri amata 27 afaan qawweetiin dhuunfatan kana. Legalize gochuu fedhan kara seeraatiin olaantummaa kanatti fufsiisu waan qabaniif Dr. Abiy fa'a waan kan akka beekan hin abdadha. Pireezidaantii lammaan fa'a waan kana asumarra dhaabanii ammaafin dhaabna uf dura gaafa mootummaan wakiila uummataa kan dhufu ta'e laalanii riisarchi godhanii qoratamee akkamitti wanni kun gara dhuunfaatti jijjiirama jedhanii yoo jijjiiramuun barbaachisaa ta'e. Egaa akkuma beekamu biyyattiin yeroo ammaa rakkoo siyaasaa walxaxaa keessa galtee jirti. Rakkoo siyaasaaf dinagdee walxaxaatu deemaa jira. Inni kun amma reefu gara furmaataatti deemaa jira. Yeroo ce'umsaarra jirama. Isa kanatu rakkoo kana hin furiin isa kanatti dhufuun rakkisaa hin ta'uu dursa isa kamiif kennamuu qaba? Waan jedhuun kaasee itti fufaa Piroofeesar. Galatoomilattu. Piraayoritiin jiraachuu qaba akkuma isin dura dubbachaa baane. Piraayoritii lama lafa kenne iyyuu duraan. Tokkoffaan namni mana hidhaa sababa politikaatiin hidhame cufti hiikamuu qaba jenne. Lammaffaan ammoo state of emergency labsiin yeroo muddamaa sun ka'uu qaba akka jedhu wanni nuti lafa kenne. Lamaan keessaa tokko ta'ee jira guututti tokkollee haga tokko ta'ee jira. Ammaas nama hedduutu namni maqaa politikaatiin hidhame. Keessaahuu namni maqaa ABO'tiin hidhame hedduun ammallee mana hidhaa waan jiruuf namni kun cufti bahuu qaba. Without any exception. Tokkoffaan isaa. Lammaffaan uummata keenya bara 1991 irraa maqaa ABO'tiin jarri tun adamsitee mana hidhaa jiran jedhan yoo jiraatan gad haa dhiisan. Yoo hin jirre illee du'an jedhanii haa himan. Kun hedduu barbaachisaadha. Especially Dr. Abiy waan kana irratti hin dalagan waan jiru oduun dhageenya. Kun maatiin nama hedduu nama kumaatamaan lakkaa'amutu namni isaanii jara tanaan butamee fudhatamee haga ammaa achi buuteen hin beekamu. So kuni beekamuu qaba.
sadaf ammas at some point itti gaafatamummaan jiraachuu qaba. Sana I think ittuma deeman siyaasa nama jabeessee illee dubbadhu. Ummanni darara hagana ga'u uummata keenya irra geesse, nama hagana ga'u ajjeese, nama hagana ga'u miidhe, nama naafesse, mana hidhaati torchar godhe, ummanni kun itti gaafatamummaan illee jiraachuu akka qabu beekuu qabna. Warri amma sooruma ba'an kunis nama hedduu nama keenna miidhaa bahetu gariin sooroma bahee waan akkas godhaniif ammaaf meesan irra illee dabruu hin dandeenya. Maalii fi diteelii isaa hedduu waan hin beekneef garuu of duratti wanni kun qoratame komishiniin dhaabbatee wanni amata 28 dabre ta'e kun cufti qoratamuu qaba. Kana siin jedha kun ammoo waan tokko tokko waan wayita tokko gootutu jira saamiltiinisli godhamuu danda'amutu jira. Tokko tokko ammootu duraaf duubee qabaachuu qaba. Piraayoritiin lafa keenya san itti aanee ammootu seera fooyyessu, seera biizinasaatiif seera bulchiinsaallee kana fooyyessuun hedduu barbaachisaadha. Dr. Abiy asiin dura dubbatanii jiranii waa'ee maallaqa saamamee waan kana hin qoranna jedhanii jiranii ammallee irra deddeebi'ee waan rakkabanni godhu komishiniin dhaabbatee komishiniin seeraan bu'uureffamee fandiin gahaan kennamee fi waan kan akka qoratamu maallaqni hedduutu biyya alaa jira haga danda'an jala deemanii deebisuu yaalu hedduu barbaachisaadha. Kun ammootu biizinasa duratti irraa dubbachuu turre kan jarri nama miliyoona 100 ufumaa daldalattu nama cufa keessaa ariitee uummanni keenya gunumaaf soogidda gurguru gaddeebee meeshaa gurguddaa alaa kabitee fidu jara kan biyya keessa gurguru jara waan maallaqa qabu jimaa dabalatee uummata keenya keessaa ari'atte jarri buna akkasi wanti kun jijjiiramuu qaba. Yoo ikonoomik revolushinii goona jiran golammaan fa'a uummata keenya empaawar gochuu qaba. Namni biyya guddisu waan uummata ta'eef kuni jijjiiramuu qaba. Waa hedduu wanni dalagamu hin dalagna yoodhan jarri waa hedduu balleessitee waan aadaa dubbachuu hin dandeenya. Garuu yoo list of priorities waan san caalu jiraa fi cal'ifna malee waa hedduutu badee so priority list ofii godhanii achitti irra dalaguun hedduu barbaachisa. Baay'ee egaa tokko warri qabeenyi gara dhuunfaatti akka naannaa murtaa'e keessaa tokko qabeenya osoo hin ta'in daldalli yookiis immoo piroojektii yookiis interpiraayiziin gara dhuunfaatti akka naanna'u murtaa'e tokko daandii xiyyaara Itoophiyaati. Gama biyya keessaatti ogeeyyiin dinagdee isa kana mormaa jiru maalii fi kun dhaabbata bu'a qabeessa waan ta'ee fi gara dhuunfaatti naanna'uu hin qabu wanta jedhu yaada tokko tokko kaasaa turan isin maal jettu isa kanarratti? Anillee waan jedhu jettu san itti walii galaaf. Itoophiyaan Eerlaayins bara 1950 keessa jalqabee haga ammaa harka mootummaa jira. Haa toltu haa baddus. Ammaas harka mootummaa jira. Qabeenya uummataati in general. Qabeenya uummataa kana qabeenya dhuunfaati jijjiiruun tokkoffaa qorannoo barbaachisa, riisarchi barbaachisa. Lammaffaa ammootu feer ta'uu qaba. Akkaataa wanni kun itti dalagama. Haga ammaa kaampanii mootummaa ka jarri piraayivetaayiz goote ofii bitate. So namni guyyaa boofa arge halkan ta'e badheessaa jiran. Jara tana amananii akka jarri piraayivetaayiz gootu kaampanii gurguddaa akkana Itoophiyaan Eerlaayins ka fakkaatu qabeenya uummata keenyaa jara dhiisuu waan hin taane warri biyyaa kanaaf dura dhaabate. San qofaayyuu miti. Itiyoo Telekaam illee itti dhiisuu miti. Kunis qabeenya uummataati. Rakkinni maal inteenshinii jaraati. Waan jarri feetutu rakkinni. Piraayivetaayiz goona jetti malee ofii bitachuu feeti ka jedhu shakkiin nama keessa jiru kana. Yoo san ta'e ammootu olaantummaa diinagdee qawween argatte kana kara seeraati jijjiirte biyya teenya nagaan zarafuu barbaadu jira. Kana itti dhiisuu hin qaban Dr. Abiy fa'a. Kun tundubbii buqqeeti akka Oromoon baan tundubbii ijooti. Kana yoo itti dhiisan Oromoo perpetually hiyyoomsuu jechaa. Oromoon biyya isaa keessa taa'ee daabboo jara kanarraa eeggata jechaa. Kun ta'uu hin qabu. Kunin abadan ta'uu waan hin qabneef. Ummanni amma aangoo harkaa qabu kana dura dhaabbachuu qaba. Ogeeyyiin Oromoota ikonoomii illee ta biyya keessa jirtu ogeeyyiin diinagdee wanni dura dhaabatteef implikeeshinii isaa waan beektuuf biyyi hedduun South Africa dabalatee waan akkanaatu itti ta'e aangoo nama gurraacha gadhiisanii kaampanii gurguddaa
amallee harkuma jaraa jira. Namni gurraacha amallee hiyyeessa. Dhagaa tumee bula. Jarri pirezidaantii fi piraayim ministeri maali taayitilii akkasiin qabdu malee ammallee biyya jarumatu harkaa qaba. So kuni ta'uu hin qabu. Kuniin gonkumaa waan ta'uu hin qabne kana dura dhaabbachuu qaban. Egaa akkuma beekamu sababii tokko yookiis immoo furmaati kan itti barbaadamuu fi kaampaaniin kun gara dhuunfaatti akka naanna'amuuf murtaa'e keessaa tokko hojii dhabdummaa furuuf hojii dhabdummaan haalaan babal'attee jira biyyattii keessatti isa kana furuufii jedhameeti. Yeroo ammaa kana hojii dhabdummaa kaampaaniin dhuunfaa gaafa dhuunfaatti deebi'u hojii dhabdummaa kana hin furamoo hin ammeessa? Maaliif yeroo baay'ee dhuunfaanii bu'aa irratti xiyyeeffata? Kaampaaniin dhuunfaadhaan gaafa hojjetu bu'aa irratti xiyyeeffata waan ta'eef bu'aa baay'ee argachuuf immoo humna namaa xiqqaa fi teeknooloojiitti fayyadama. Isa kanaaf inni kun rakkoo hojii dhabdummaa furmaata ta'uu danda'a. Mootummaan waan sadii maakiroo ekonoomik goolu waan sadii qaba lattu. Tokkoffaan hojii dhabdummaa unemployment. Lammaffaan ammootuu infleeshin gatii meeshaatii fi tajaajilaa. Sadaffaan guddina. Waan kana sadiyaan taargetii godhattee taargetii sana achiif gochuu yaadu. Amma fakkeenyaaf Ameerikaa keessatti taargetiin hojii dhabdummaa dhabdeentaa 4-5 taargetiin gatii ammootuu infleeshin 2-3 jidduudha. Taargeetiin guddina ekonoomii illee 2-3 jidduudha. So zamana Tiraamp, naannoo hedduun Tiraampii kana fedhu garuu ekonoomiin Ameerikaa taargeetii sadii hanuudha. Ekonoomiin amma gaarii. Itoophiyaa yoo as deebine waan kana yoo dhuunfaa deebisan hojii dhabdummaa xiqqeessaa kan jedhu ammallee deemnee fairness waan jedhutti deebina. Dalagaa eentu argataa kan jedhu amma Itoophiyaan eerlaayinsi jaratu dhuunfate. Namni keenya hagamtu achi keessa dalaga. Nama keenya yoo si jedhu Oromoo qofaa utuu hin ta'in namni gad hafe nama garee tanaan ala ta'ee nama meeqatu boolee keessa dalaga fakkeenyaaf. Bakka maallaqa qabu, bakka nama fattashan, bakka hattummaan jiru cufa jaratu dalaga. So feerii miti dalagaa illee yookaan uumtu ufumaa fi warra jaraati garee jaraa saahibban jaraa yoo ta'e malee uummata bal'aa fi miti maalii fi waan kana akka waan dhuunfaati waan jarri ran gootu. So unemploymentii wanni kun yoo gara dhuunfaa gara jaraa yoo deebi wanni kun hin wayyata waan jedhu ani yaada akkasii hin qabu. Hojii dhabdummaan Itoophiyaa amma 2020 jechaan hedduu guddaadha. Amma Ameerikaa keessatti ammaan tanatti 3.8 unemploymentii Itoophiyaatti 2020. So Itoophiyaan eelaayinsii yoo jarri privatize goote yoo itti jabaate fa'a malee waan xiqqaatumatti hin fakkaatu. Ammaas maanejimantii illee jarumaa waan ta'e jijjiirraa akkasumarraa illee waan hagamatti hin fakkaatu. Wanni silaa dalaguu danda'an amma gatiidha. Amma rakkinni guddaan Itoophiyaa keessatti infileeshiniidha. Gatii meeshaatiif tajaajila. Kuni ammoo daayireektilii waan jarri dalayidha. Poolisii baankii biyyoolessa Itoophiyaatiif. Akkaataa biizinasa alaa itti gootu, akkaataa meeshaa alaa itti bittee fiddu maaliif waldorgommii waan hin jirreef dhiheessi isaa sappilaayiin xiqqaa waan ta'eef dimaandiin haayi waan ta'eef gatiin meeshaa cufti ol ka'e achirra ammootu birri rakasa waan taateef wanni meeshaan alaa bitan cufti qaalii. Kana jijjiiruu waan danda'an. So waan jijjiiruu danda'an oduu godhanii gaariidha waan biroo dhiisanii. Kun ammootu ekonoomik giroofii kanallee uummata guddisaa sana. Akkuma dura jedhe mootummaan daldalli akka inni akka gaariitti smoothly run godhuufaa yoo ta'e malee biyya mootummaan loomtan biyya guddisuu hin dandeenye. So kanaadha wanni guddaan jirree amma gochuu dandeettu gatii meeshaatiif tajaajila waan kana irratti dalagu. Tole egaa an garaa gama kootii gaafiif deebiin qabu xumureeraa. Yaada xumuraa yoo qabaattanii yookiis immoo yaada keessan gudunfitaniitti yoo ta'e gara sagantaa keenya boolabuutti deemu. Okay, galatoomii lattuu Farhaanis galatoomii. Wanni itti dabalu yoo jiraate tokkichi yoo ka dhagahanii dhaamsa Dr. Abiyyi pirezidaantii Oromiyaa lammaa wanni an himuu fedhu ekonoomik revoluushin jedhanii lammaan gizee hedduu haasayaa uummata ofii akka jaalatan shakkiin hin jiru. Uummanni ofii guddatee arguu fedhanii waan hedduu wanni jarri ammaan ta'e immiidiyeetti dalaguu danda'antu jira. Tokkoffaan.